Inni hordofaa jirtan kun marii gaaddisa Odaa yeroo hundumaa sa'aatii kanatti isin biraan geenyudha. Marii keenya har'aatiin hundeeffama mootummaa booda dhimmoota xiyyeeffannoo gurguddoo barbaadan kan mootummaa naannoo Oromiyaa irratti mari'anna. Keessummaan keenya har'a waliin mari'annu hoogganaa Biiroo Kominikeeshinii Oromiyaa Obbo Haayiluu Addunyaati. Obbo Haayiluu jalqabaa waamicha isinii taasisnee fudhattanii yeroo isin qabdan irraa nuu qooddanii akka nuun waliin mari'annuuf istuudiyoo keenya muummichatti waan argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Isinis guddaa galatoomaa waan affeertaniif. Egaa yeroo hundeeffama mootummaa keessumatti iyyuu yaa'ii jalqabaa irratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa akka kallattii gurguddaatti hojiiwwan gurguddoo mootummaan irratti xiyyeeffachuu qabu bal'inaan kaasanii mariinis irratti adeemsifamee egaa kallattiin kaa'amee hojiitti galamee jira kun beekamaadha. Mee akka yaada ka'umsaatti Obbo Haayiluu hojiiwwan xiyyeeffannoo gurguddaa barbaadanii fi mootummaan irratti xiyyeeffadha jedhee jiru maal fa'i kanarraatu jalqabne? Galatooma carraanaa kennitanii fi akkuma beekamu filannoon biyyaalessaa marsaa jaaffaan gaggeeffamee filannoo sanarratti paartiin sagalee caalmaa argate mootummaa akka hundeessu karaa boordii filannoon mirkanaa'ee paartiin badhaadhinaa sadarkaa biyyaattis sadarkaa naannoleetti teessoo sagalee mootummaa hundeessisuudhaaf isa dandeessisuu gonfatee jira. Paartiin kun egaa yeroo dorgommii filannoo marsaa jaaffaa keessatti dorgomuu tarsiimoowwan inni ittiin dorgometu jira. Tarsiimoo sanaan dorgomee sagalee uummataa argatee mootummaa hundeessee jira. Tarsiimoowwan inni ittiin dorgome tarsiimoo gama dinagdeetiin hordofuu fi jijjiirama caaseffamaa biyya dinagdee caaseffamaa biyya kana keessatti fiduudhaaf tarsiimoon inni hordofu tarsiimoo dinagdee isa guddaadha. Tarsiimoon inni lammaffaa tarsiimoo siyaasaan hordofamu biyya kana keessatti sirna siyaasaa akkamii hordofa kan jedhu giddu galeessa godhatee tarsiimoo kanaanis qaama ittiin dorgome keessaa isa tokko. Inni sadaffaan hawaasummaadha. Biyya kana keessatti tarsiimoo hawaasummaa wal qabatee jiru bifa ilaalcha paartii badhaadhinaatiin sirna hawaasummaa biyya kana keessatti fiduu danda'u irrattis tarsiimoo bal'aa qopheessee sanarrattis uummata biratti ajandaa kana gurguree jira. Kan biraa hariiroo imaammataa alaan wal qabatu jechaadha. So bu'uuruma kanaan akka sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti fulbaana 15 mootummaan haaraan hundeeffamee jira. Mootummaan haaraa hundeeffame kun kontiraata haaraa uummata wajjiniin galee kontiraata sanaan gara hojiitti seenuusaa fulbaana 15 mirkaneessee jira. Sanarraa ka'uudhaan kallattii hojii pirezidaantiin kaa'anii jiru jechaadha. Kallattii hojii mootummaan isaanii waggoota 5 dhufu kana keessatti hordofu kaa'anii jiru jechaadha. Dinagdeen biyyaa akka waliigalaatti dinagdeen Oromiyaa addatti immoo sadarkaa kamirraa caaseffamaa dinagdee keessatti amma mul'atuu fi cabinsa dinagdee keenya keessatti mul'achaa ture akkamitti akka furamu kan kaa'edha. Imalli karoorri imala badhaadhinaa kun caaseffama dinagdee amma kana jiru bu'uurarraa jijjiiruu kan jedhudha kan qabatu. Kana jechuun dinagdeen Oromiyaa waggoottan kurnan darban bara 2003 irraa hanga 2012 jiru qabatamaan GDP 9.1 galmeessaa kan dhufee fi sanarraa ka'uudhaan immoo waggoottan kurnan dhufan
2013 hanga 2022tti jijjiirama diinagdee sadarkaa sadiin guddachuu danda'u qorannoo sana keessatti kaa'amee jira jechaadha. Diinagdeen Oromiyaa sadarkaa xiqqaadhaan yoo qabamee ilaalamee waggoottan kurnan dhufan kana keessatti 10.2 guddata sadarkaa gad aanaadhaan yoo kan fudhannee ilaallu ta'ee seenaariyoo isa xiqqaadhaan 10.2 kan guddatu sadarkaa giddugaleessaan 13 dhibbeentaa 13 kan guddatu sadarkaa olaanaadhaan guddate yoo jedhame immoo 15 guddata kan jedhuu fi guddina diinagdee kanaan dura akkuma sii kaasee sanarratti hundaa'ee kan bocamedha jechaadha. Imala badhaadhinaa kana keessatti egaa guddinni diinagdee kun guddina caaseffama fiduu qaba kan jedhu gaheen qonnaa diinagdee Oromiyaa keessatti qabu 48.8 gaheen qonni diinagdee kana keessatti qabu hir'ataa gaheen industirii fi kan tajaajilaa immoo akkaataa inni dabalaa deemutti kan kaa'amee fi sadarkaa kanaanis guddinni isaa kan ilaalamu ta'uu isaati. So kallattii guddina diinagdee kanaa guddina diinagdee innaa jennu gaa sadarkaawwan sadanam silasii ibsee ilaalchisee kallattiin karoora imala badhaadhinaa kun immoo maal of keessatti qaba jennee yoo ilaalle tokkoffaa guddina diinagdee ariifataa qofatoon ta'in qulqullina qabu hojiirra oolchuudhaaf kan imaammanni kun bahee jiru qulqullina jiruuf jireenya uummataa irratti jijjiirama kan fidu ta'a. Oomishaa fi oomishtummaadhaanis immoo akkasuma diinagdee dorgomaa ta'e kan ta'u hudhaawwan diinagdee kanaan dura keessa darbe qorannoodhaan adda bahamee caaseffamti isaa kun akkam ta'uu qaba kan jedhu tiimiin sadarkaa gareen diinagdee gooroo biyyattii xiinxalus galteewwan adda addaa fudhatee rakkina diinagdee biyya keenya kanaan dura keessa ture sanas giddugala kan godhatee fi jijjiirama caaseffamaa fiduu qaba kan jedhamu tokkoffaa qonnarraa gara achirratti amma keessumatti yuugaa komiin kanaan dura ture waa'ee diinagdee kanaan wal qabatee tokko qaala'iinsa gabaa fi fayyadamummaa diinagdee irraa uummanni waa'een ikiutii sin ka'a. Mee achi keessatti waan ilaalame jira hojii gurguddaa mootummaa kana keessatti gama kanaan. Oomishtummaan kun dorgomaa ta'uu qaba. Oomisha dabaluun oomishni oomishame kun immoo kan dorgomaa ta'e sadarkaa idil addunyaatti dorgomsiisuu kan danda'u ta'uu qaba. Kan biraa caaseffamuu isaa wajjiniin structural institutional transformation kana fiduu danda'uu qabaadha. Karoorri imala badhaadhinaa waggaa 10 bahee jiru kuni tokkoffaa indastiriin dabalaa deemaa gaheen qonni diinagdee kana keessatti qabu immoo hir'achaa gaheen industirii dabalaa deemaa akkasumas tajaajilaanis wal qabate guddinni diinagdee sadarkaa kanaan akka guddatu barbaadama. Kan kaan diinagdee damee dhuunfaan durfamu ijaaruudha jechaadha. Damee dhuunfaan naa jedhu mootummaan haala mijeessa diinagdee kana keessatti mootummaan haala mijeessee kana keessatti dorgommiidhaaf mijaa'aa ta'ee gaheen seektara dhuunfaa dabalaa deemaa kan jedhu gaheen seektara dhuunfaa dabalaa deemaa yeroo jedhu akkuma yeroo baay'ee pirezidaantiin kallattii kaan irratti irra deddeebi'anii dubbatan sadarkaa naannoo Oromiyaatti gaheen seektara dhuunfaa dabalaa deemaa yeroo jennu horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa keenya jechuu keenya jechaadha. Seektarri dhuunfaa akka naannoo Oromiyaatti qabnu kana jiruuf jireenya isaanii jijjiiramee qonnaan bulaan kun gara abbaa qabeenyummaatti ce'uu danda'uu qaba. Diinagdeen kun bu'uurarraa jijjiiramuudha. Horsiisee bulaan akkasumas gara private sectorii jedhamu kanatti guddachuu qaba kan jedhamu private sectoriin keenya akka naannoo Oromiyaatti kallattii adda addaa irratti kaa'amee yeroo baay'ee irratti dubbatan kanadha kan laallatu. Afraffaan hirmaannaa haqa qabeessa dargaggootaa kanas immoo fi dubartootaa kan mirkaneessu ta'uu qaba. Guddina uummataa biyya sadarkaa naannoo kana keessatti jiru keessaa harki olaanaan akka naannoo keenyaattis akka biyyaattis kan jiru
dargaggootaa fi dubartootaa kanas hirmaannaa isaanii haqa qabeessa ta'e kan mirkaneessu ta'uu qaba jedhame kallattiin karoora imala badhaadhinaa tokko kan giddu galeessa godhate tokko kana jechaadha. Dhumarratti diinagdee dhumti kunu diinagdee akkamiiti kan jedhu immoo diinagdee magariisa ta'e ijaaruu diinagdee magariisni kun immoo jijjiirama qilleensaaf kan dandamatu ta'uu qaba. Kallattii kanaan ashaaraan magariisni tokko jechaadha. Oromiyaa irra deebisanii uwwisuu Oromiyaa magariisa taate Itoophiyaa magariisa taate ijaaruu kan jedhamu kun gama kanaan kan laalamu ta'a jechaadha. Qaala'insi gatii waggootan kurnan darban 2003 hanga 2012 jiru tirendiin isaa maal fakkaata jennee yoo ilaalle qaala'insi gatii akka waliigalaatti 14.32 kan jiru ta'uu isaatti qaala'insa gatii waliigalaati kun kan nyaataa kan ijaarsaa kan maalii jedheet qaala'insa waliigalaatti giddu galummaadhaan yoo ilaalame 16.32 dha. So waggoottan kurnan dhufan sana keessatti oomishaaf oomishtummaa daballee qulqullina diinagdee daballee jijjiirama caaseffamaa diinagdee keenya keessatti jiru kana hunda erga dabalamee booda qaala'insa gatii dijiitii lamarra gara dijiitii tokkotti gadi buusuudha. Waggoottan kurnan dhufan kana keessatti 2013 hanga 2022 kan jiru sadarkaa kanatti gadi dhimmi kun xiyyeeffannaa guddaa argateera jechuudha mootummaa biratti. Xiyyeeffannaa guddaa argatee kan hojjetamu tokkoffaa oomishaaf oomishtummaa dabaluudha jechaadha. Oomishaaf oomishtummaa dabaluun tokkoffaa haalatti oomishnu sadarkaa qulqullina isaa kan hunda of keessaa kan qabatee fi haala baratamaa kaleessaan oomishamaa ture toon ta'in qonni keenya makaanaayizdi ta'uu qaba kan jedhudha. Kanaaf gara dhiyeessiitiin kallattii dhiyeessiidhaan jiru sana daballee qaala'insa jireenyaa kanaan uwwisuu dandeenyaa kan jedhudha kan qabatamee jiru. Qaala'insi jireenyaa gaa kana keessatti hojii dhabdummaanis asuma keessatti kan laalamu ta'a. Hojii dhabdummaan tirendii waggoottan kurnan darban sana keessatti ilaalame kana keessatti dhibbeentaa jaha qabatee jira jechaadha. Waggoottan darban kana keessatti haala amma jiru wajjiniin dhibbeentaa jaha qabatee jira. Waggoottan kurnan dhufan kana keessatti tokko tuqaa jahaatti gadi buusuudha jechaadha. Kanaaf carraan hojii bal'aan eessatti uumamee jira jennee yoo laalle seektara qonnaa keessatti carraa hojii olaanaa achi keessatti uumuun dandeenya kan jedhuu fi carraa hojii uumuu sadarkaa sanatti kan laalamu jechaadha. Diinagdeen keenya haala kanaan durfamee qaala'insa jireenyaa amma jiru kanas caaseffama diinagdee keessa rakkoonsaa jiru caaseffama diinagdee sana keessa jira waan ta'eef qonni yookaan diinagdeen biyya kanaa qonnaan bulaan beeku qonnaan bulaan horsiise bulaan beeku waan ta'eef qaama diinagdee biyyattii keessatti bakka argatee rakkoon qonnaan bulaachi keessatti jiru dhiyeessiidhaan wal qabatee jiru liqiidhaan wal qabatee jiru kun hundumtuu rakkoo sadarkaa tarsiimootti ilaalamu waan ta'eef dhawaataan sana furaa deemuudhaan rakkoo caaseffama diinagdee keenya keessatti mul'atu kana furuun hin danda'ama jedheet waggoottan sadan darbanis hojii balbal'aatu hojjetame gama qonnaatiin haalatti oomishamus waggaatti 2-3 oomishuun aadaan isaa jalqabeera jechaadha. Kun hundumtuu imaammata kanaan dura hordofamaa turen sana keessatti jijjiirama amma dhufeen kan mul'ataa jiruufis kanas bal'inaan kan itti deemu ta'uu isaati. Xiyyeeffannoon guddaa kun kanarra jira jechaadha. Diinagdeenis haa ta'u hawaasummaadhaan hojiin milkaa'uu kan inni danda'u nageenya amansiisaaf waaraa yoo jiraatedha. Gama nageenyaa namni xiyyeeffannoo mootummaan kennee jiru akkuma beekamu gaa naannoo Oromiyaa tokko tokkottis darbee walitti bu'iinsii fi oduun hin dhaga'ama. Akka biyyaattis immoo rakkoo biyyi keessa jirtu beekamaadha. Kana wal simsiisuudhaan nageenyaaf xiyyeeffannaa akkamii kennee jira mootummaan naannoo Oromiyaa? Tole gaan diinagdee sadarkaa kanaan imala karoora badhaadhinaa waggaa 10 keessatti akka kanatti bifa kanaan yoo kaafne gama siyaasaatiinis immoo akkasuma diinagdee xiyyeeffannoon kennamee
kan hojjetamaa jiru booda achuma keessattanii gaaffii kee deebisaa deema. Gama siyaasaatiin egaa biyya kana keessatti siyaasa gamanamummaan dagaagee finxaalessummaan gamanamummaa kun babal'atee jira waan ta'eef biyyi kun immoo biyya sabdaneetti sabaaf sablammoota amantaa adda addaa hordoftu taatee waan jirtuuf biyyi kunis immoo calaqee sabaaf sablammootaa ta'uu qabdi kan jedhu poolisii akka kanaa yookaan imaammata akka kanaa kan hordofnudha. Kanaan wal qabatee garaagarummaa siyaasaa mariidhaan furu aadaa siyaasaa kana wal xalafanii wal kuffisuu kana keessaa aadaa baratamaa 1960moota kana keessaa madde keessaa bahuudhaan aadaa mariidhaan waa fiduu kan jedhamuu fi aadaa keenya ganamaatti haa deebinu kan jedhamu tokko kanas of keessaa qaba jechaadha. Aadaa keenya ganamaatti deebi'uun mariif marabbaadhaan garaagarummaa jiru furuu of keessaa qaba. Kutannoon garuu jira mootummaa bira gama kanaan. Kutannoon jira. Kutannoon jiraachuusaa agarsiistuun bara jijjiiramaa keessaa ka'ee hanga ammaatti jira jechaadha. Akkuma beekamu jijjiiramaan dura haalli siyaasaa biyyi kun keessa turte beekamaadha. Murni xiqqaan tokko abbummaadhaan Itoophiyaa qabatee akka barbaade gochaa baras turedha. Jijjiiramaan asitti garaagarummaa siyaasaa qabaachuun yakkaa miti. Garaagarummaa yaadaa qabaachuun waanuma jiru. Garuu garaagarummaa yaadaa fi ilaalchaa qabaannee biyya tokko ijaaruun hin danda'ama kan jedhuu fi waamicha nagaa taasifamee warri hidhannoodhaan socho'an gara biyyaatti akka galan kan taasifame seenaa Itoophiyaa keessatti bakka guddaa kan qabu ta'uusaan beekama jechaadha. Adeemsa keessa waan aadaa sana keessaa bahuu dadhabuudhaan rakkoowwan uumaman akkuma jiranitti ta'ee jechaadha. Sana boodas paartileedhuma yookaan qaamolee siyaasaa ofitti qabanii hirmaachisuu mootummaa keessatti akka isaan gahee qabaatan taasisuu waliin hojjechuu haala mijeessuun kun mul'atee jira. Kun seenaa biyya kana keessatti kan argameen beekame gaadha gahaa mitiin inni fuulduratti guddachaa kan jedhu garuu jalqabbiin eegalame sun siyaasa biyya kana keessatti hiikoo guddaa qaba waan ta'eef sadarkaa kanaan ilaalamuun barbaachisaadha jechuudha. Sana booda murni kanaan dura yoon ani biyya kanan hooggannee yookaan biyya kanan hoogganaa biyya hin hoogganne bittinnaa'uu qabdi. Biyya kana bittinneessuudhaaf immoo si ooluu deemuun yoona barbaachise nan deema qaama jedhuun ejjennoo caafiitti bahee fi biyya kana bittinneessuudhaaf humnoota alaa diinota Itoophiyaa ta'an wajjiniin hiriiree nagaaf tasgabbiin biyya kana keessatti akkan uumamne gochuurraan kan ka'e maddi rakkoo nageenyaa waggoottan 3 darban nu mudatee fi ammas nu mudachaa jiru kanarraa ka'a jechaadha. Sun ilaalcha ana qofaa jedhurraa kan maddee fi ilaalcha kana jijjiiruu dadhabuurraan kan madde malee gama tarsiimoo mootummaatiin rakkoon godhatamee kan hin jirre ta'uun addunyaanis ragaa ba'a. Haalli qabatamaa biyya keessa jirus kanuma mirkaneessa jechaadha. Kanarraa kan ka'e egaa nageenyi mirkaneessuudha. Mee obbo kanarratti egaa akkasiin kaastan egaa kutannoon mootummaa bira jira taanaan dhugaadhaan waan hundumaa siyaasa ammayyaa geggeessuudhaan nageenyaan wal qabatee mootummaan garaa bal'atee waan jiru kana keessumattuu rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa jiru kana furuu irratti wanta inni karoorfate wanta irratti xiyyeeffachuuf qabate jira maaltu hojjetamaa jira gama kanaan? Mootummaan akkuma isin beektanii waggoottan 3 darbanii gara bal'inaa kan dhaan keessummeessuudhaa fi aadaa siyaasaa kaleessa baratame keessatti hin deebinu jedhee waadaa uummataaf galee dhugoomsuudhaaf waa baay'ee hojjete jechaadha. Akkuma isin beektanii shaneen gaafa uummanni Oromoos uummanni biyya kanaas wayyaanee wajjiniin hudhee wal qabee samiitti illee xiyyitii tokko dhukaasee hin beekne erga jijjiiramaa booda hidhannoo guutuudhaan lolatti galee lolli sunis immoo waraanatti galee waraanni sun karaa nagaadhaan akka furamu jaarsummaa adda addaa
uummanni Oromoo duudhaa qaba, safuu qaba, aadaa qaba, sirna qaba. Sirna sanaan keessummeessuudhaa fi waa guddaa yaallee jechaadha mootummaan waggoottan 3 darban sana keessa. Tokkoffaa abbootiin gadaa biyya kana keessatti kabaja guddaa qaban, gaaddisa Oromoo ta'an dhimma kana seenanii gamaa gamanaa waan rakkoo jiru kana hubatanii akka furamuuf yaaliin salphaan ta'een hin godhamne, salphaan taane miti kan taasifamee jiru. Sana keessatti akkuma isin waliin quba qabnu sana keessatti uummata Oromoo dhaga'anii abboomamanii bitamuudhaaf yookaan abboommii isaanii fudhachuudhaaf fedhiin gama sanaan hin turre, gama qaama hidhatee socho'uun fedhiin hin turre jechaadha. Sanarra darbee abbootii gadaa salphisuun, haadholii siinqee salphisuun waan mul'atee fi dhumarra immoo eenyutu hiikkataa, eenyutu hiiksisa sadarkaa jedhamurra kan ga'ee fi mootummaa biyya bulchaa jiru kana jiru irratti tuffiin sadarkaan jedhamne kan ga'e gara bal'ina hammana hin jedhamnetu godhamee. Sana qofa miti qaamni kun uummata Oromoo ajjeesuu, gubuu, salphisuu, gudeeduu sadarkaa safuuf safeeffannaa Oromoo keessa hin jirreen uummata Oromoo teroorisuu, uummata Oromoo qabsaa'ee isaan bilisoomsee biyyatti isaan galchee kana sadarkaa salphisutti kan deemamee fi ajaja uummata Oromoo toon ta'in ajaja maqalee kennamuun kan socho'u ta'uusaa immoo dhiyoo kana ifatti baasee jechaadha. Wayyaanee wajjin waliigallee mootummaa amma jiru kana buqqisna kan jedhu waliigaltee mallatteessanii ifatti kan deeman, kaleessa dhoksaadhaan kan deemaa turanii fi ammas immoo ifatti biyya kana diiguudhaaf biyyoota diina Itoophiyaa ta'an waliin hiriiranii biyya kana diiguudhaaf kan socho'an ta'uu mariif marabbaadhaaf qophii akka hin taane ibsanii turanii jechaadha. Kanaaf uummanni Itoophiyaas mootummaan Itoophiyaas humnoonni kun humnoota Itoophiyaa diiguudhaaf socho'an waan ta'eef shororkeessummaadhaan farrajee humnoota kana karaa nagaa deebi'anii mariif marabbaadhaan sirna dimookiraasii kana ijaaruu keessatti gahee gumaachuu hin barbaanne tokkummaaf birmadummaa biyya kanaa kabachiisuudhaaf jecha uummanni Itoophiyaa daangaadhaa hanga daangaa socho'ee diinota kana biyya keessaaf biyya alaa tokkummaadhaan qolachuudhaaf yeroo inni socho'aa jiru malee mootummaan Itoophiyaa yoo komatamuu qabaate obsa daangaa darbeen yoo komatameerraan kan hafe qophaa'ummaa qabu waggoottan 3 darban sana keessatti bal'inaan mul'isee jira jechaadha. Nagaadhaan deebi'anii humnoota gara nagaadhaan qabsaa'anii jijjiiramaa fi ijaarsa sirna dimookiraasii keessatti immoo gumaachuu barbaadan immoo akkuma isin dhiyoo kana quba qabdan sadarkaa naannootti sirmaachisee qaama kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa taasisuudhaan hirmaachisee sadarkaa federaalaattis immoo akkasuma qaama kaabinee mootummaa federaalaa ta'anii gumaacha isaanirraa eegamu akka taasisan ifatti fudhatee jira. Tun tarkaanfii sirna dimookiraasii guddina biyya kanaa keessatti isaan gumaachuu danda'anii abdii uummatatti horee kan jiruu fi filannoo dhumti gaggeeffame illee filannoowwan kanaan dura fakkeessaadhaaf 5 darbe gaggeeffamirra addatti namni ofitti amanamummaa guutuudhaan kan keessatti hirmaatee paartileen socho'an sirna dimookiraasii ijaaruu keessatti kutannoo mootummaan qabu kan agarsiisee fi warrumti sirna dimookiraasii ijaarri jedhanii ittiin of dhaadhessan illee biyyi kun filannoo dimookiraatawaa geggeessuu hin dandeessu jedhanii dura tilmaamaa ba'an sana booda adeemsa biyyattiin kun keessa darbiteen laalanii kan ofitti qaanfatan ta'uusaati. Kanaaf kutannoon qaba, kutannoo isaas hojiidhaan agarsiisaa jira. Ammas itti fufaadha waan kun. Waan kun itti fufaa kun jalqabbiidha. Kana booda immoo hirmaannaan isaaniis dhaabbilee dimookiraasii ijaaruu keessattis sirna itti gaafatamummaas ijaaraa. Dimookiraasiin
mirga qofa miti sirna itti gaafatamummaas ijaaraa deemuu waliin wal qabataa deema. Kabajamtoota hordoftoota OBN kan isin hordofaa jirtan qophii keenya gaaddisa Odaati har'a kan inni waliin mari'achaa jirru immoo hoogganaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa waliin dhimmoota mootummaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti mari'anna. Kan biraa obbo Haayiluu heera mootummaa keenya kan federaalaa keeyyata 29 irratti dhimmi mirga odeeffannoo argachuu bal'inaan tumameeti kan inni jiru. Kanaan wal qabatee akka naannoo Oromiyaattis haa ta'u akka federaalaatti hanqinoonni gurguddoon jiru. Namni odeeffannoo argatee odeeffannoo qulqulluu qabatamaaf dhugaatii argatee hojii adda addaaf akka inni ittiin fayyadamu gochuu keessatti hudhaan yookaan hanqinoonni turaniiru. Mee akka kallattiitti bara kana keessattuu dhimma odeeffannoon wal qabatee akka biiroo kominikeeshiniitti maalirratti xiyyeeffattanii hojjechuuf karoorfattanii jirtu? Amma hooggantoonni tokko tokko keessattiyyuu odeeffannoo kennuurraa dheessuu, baqachuu, sodaachuu, itti gaafatamummaa fudhachuu dhabuu, nama kan biraatti dabarsuu fi kaantu mul'ata. Wanti kun barana akkamittiin furama? Galatooma dubbii jabduudha. Odeeffannoo argachuu fi kennuun mirga heera mootummaa keessatti tumamee jiru. Mirgoonni kun waggoottan 29 darban kana keessatti akkamitti hojiirra oolamaa dhufee barmaata maaltu dhufe achi keessaa sadarkaa ammattis immoo akka hudhaatti nuqunnamaa jiru kana keessaa barmaatuma kanaan dura darbe sana wajjin wal qabata. Waggoottan 30 darban sana keessa heerri mootummaa sadarkaa jedhametti iftoomina uumuu irratti odeeffannoo uummataan ga'uu irratti hanqinoon jajjabuutu ture jiraas. Kanarraa ka'ee tokkoffaa sirnimti sun iyyuu sirna aantummaa uummataa hin qabne waan ta'eef sirna murna akkaataa murni aangoo irra waggaa 27 ture sun isaaf mijaa'utti deemaa kan turee fi isa giddugaleessa godhatee kan socho'u malee heera mootummaa giddugaleessa godhatee kan socho'u hin turre. Kanaaf sanarraa ka'ee wal amantaa uummataa fi mootummaa gidduu jiru odeeffannoodhaan kan guutamu. Odeeffannoon sun immoo odeeffannoo qulqulluu hani amantaa uummataa mootummaa irratti qabu dabalu ta'uu qaba ture. Sababa kanarraan ka'ee akkuma ta'etti hanqinoonni odeeffannoo wayitawaa ta'e uummataa kennuu dhabu, odeeffannoo gaaffii gaafatameef deebii deebisuu dhabu kun aadeffamee dhufee kan ture ta'uu isaati. Sun immoo deemee maal fide yoo jenne ilaalle faayidaa irra miidhaa inni fidetu caalaa dhugaadhuma qabuun illee gadi ba'anii hawaasatti murratti hanqinatu uumamaa ture. Kuni rakkoo gurguddaas amanamummaadhuma mootummaas gaaffii keessa kan galchaa ture ta'uu isaati. Sun barmaanni sun akka qormaataatti kan laalamu. Boodarra immoo guddina saayinsiif teekinooloojiin walii qabatee immoo maddi odeeffannoo dura mootummaan olaantummaadhaan qabataa ture. Mootummaan olaantummaadhaan odeeffannoo qabachaa ture jechaadha. Guddina saayinsiif teekinooloojii sadarkaa amma miidiyaan irra gaheerran duratti monopoly of informationii qaba. Kanaaf yaa'insa sanarratti olaantummaa qabaachaa ture jechaadha. Kabiraa qawwee irratti olaantummaa qaba jechaadha mootummaan. Odeeffannoo irratti olaantummaa qaba. Akkasumas immoo violence means of violence kan jedhamu kun qawwee irratti humna fayyadamuudhaaf mirga guutuu kan qabu mootummaadha. Uummatarraa aangoo akkasii argata waan ta'eef hidhuudhaaf itti gaafatummaa hordofsiisuudhaaf kana hunda aangoo akkasii kan qabu mootummaadha waan ta'eef sadarkaa sanatti amma garuu guddinni miidiyaa ammarra jiru kun olaantummaa odeeffannoo mootummaan kanaan dura qabaachaa ture irratti chaalenjii biraan uumameera jechaadha. Kanaaf maddi odeeffannoo mootummaa qofa otoo hin ta'in lammiilee ta'ee jira jechaadha. Maddi odeeffannoo miidiyaa idilee irraa gara akkuma isin jettan citizen journalismitti gara deebi'eetti jira waan ta'eef kun chaalenjii amma communicationin keessa jiru. Kanaaf mootummaan oduu fi odeeffannoo burjaajessuu danda'an irraa of qusachuudhaaf
dursuu hanqabu amma jechaadha. Kanaaf kominikeeshinii mootummaan amma geggeessuu qabu dursanii odeeffannoo burjaajiin uumne irratti kallattii mootummaan qabu kennuudhaaf yeroo nuus hin dirqisiisa jechaadha. Kennuu qofa otoo hin ta'in haallimti yeroo amma keessa jirru kanayyuu mootummaan dafee deebii kennee dogoggorris yoo jiraate dursee yoo hawaasa hubachiisaa hin deemne rakkoon gama kaaniin uumamu balaa uumuu danda'a waan ta'eef sadarkaa kanaan ol qabatee amma keessattuu hanqinnii fi hudhaan guddaan wantoota gaggaarii ta'an qofti akka dubbatamu waan immoo silaatii hanqinni jiru immoo ifa ba'ee furmaata argatu gochuu dhabuu irratti hooggantoonni baay'een miidiyaa dhiyeessuu odeeffannoo gahaa kennuu dhabuu miidiyaalee gosa adda addaatiif jechuudha. Kanatu jirame sirni itti gaafatamummaa naannoo kana jirus laafaadha. Yoo kennuu baadhe maaliin ta'a kan jedhus. Miidiyaan immoo gam tokkoon immoo saaxiluu dhabuu irrattis immoo hanqina mataa isaa danda'e qaba miidiyaan mataan isaa. Kanamee ilaalchisuudhaan amma akka biiroo kominikeeshinii Oromiyaatti dhimma kana jijjiiranii waan hojjetames ibsaa hanqina jirus immoo saaxilaa deemuu irratti kutannoo akkamii jira gama kanaan. Galatooma dhuguma sirni ijaarruyyuu sirna dimokiraasii ta'uun beekamaadha. Sirna dimokiraasii ijaarru kana keessatti immoo miidiyaan akka qaama mootummaa afuraffaatti ilaalama. Kana jechaan bakki hanqina jirutti hanqina sana abbaatti gochaa bakka waan gaariin hojjetametti immoo jajjabeessaa madaala isaa eegsisee odeeffannoo qulqulluu dhugaa ta'ee fi amanamaa ta'ee uummataan gahuudhaaf gahee guddaa qaba. Kanaan wal qabatee erga dimokiraasiin ijaaramu keessaa gama keessaniinis hojiiwwan hojjetaman barbaachisaadha jechaadha. Gama tokkoon qofa otoo hin ta'in uummata kana sadarkaa waadaa caffee irratti galee amanamummaadhaan heera mootummaa sammuu koo fi uummata na filateef jedhamee waadaa gale sana keessatti sanaan itti gaafatamummaan akka mootummaattis sinis saaxilaa deemuun murteessaadha waan ta'eef sirni kunis sirna jabaa ta'ee kan itti fufuu danda'u fayyadamummaan uummataas kan mirkanaa'uu danda'u sirni itti gaafatamummaa yoo mirkanaa'e qofa kanarratti kutannoo olaanaa qaba jechaadha. Akka poolisiitti akka imaammataatti sirni itti gaafatamummaa kun sirni itti gaafatamummaa hordofsiisu yoo hin diriirfamne faayidaa uummataa faayidaa biyya kanaa eegsisuun hin danda'amu jedhame sadarkaa kanatti ejjennoon mootummaa imaammata kominikeeshinii keenya keessattis sirriitti kaa'amee jira jechaadha. Akka mootummaatti kutannoo olaanaa jira. Kanaaf hojii keessan isin mijeessuu keessatti hooggantoota dhimmi ilaallatu sana keessatti dursanii odeeffannoo uummataaf kennuu keessatti gaheen keenyas olaanaadha. Kana itti gaafatamummaa akkasii akka ba'an kallattiin mootummaas kanuma agarsiisaa waliinis wal simnee hojjechuudhaaf akka mootummaattis akka biiroo kominikeeshiniittis odeeffannoo wayitaawaa ta'ee fi bakka hanqinni jiru keessatti immoo sirni akkasii akka itti gaafatamummaadhaan baatu gochuun murteessaadha. Miidiyaanis ittiin bulinnaa tokko malee hojjechuu qaba jechaadha. Giddugalummaan keenya uummata biyya keenya hanga ta'etti ittiin bulinnaa tokko malee ogummaa isaa bu'uura godhatee waliin jireenya uummattootaa kana bu'uura godhatee akkaataa biyya ijaaruu danda'u irratti itti gaafatamummaa isaa ba'uunis kan keessan jechaadha. Kanaaf akka barbaachisaa ta'etti kan deemu otoo hin taane ogummaa isaa bu'uura godhatee itti gaafatamummaa sinirra jiru keessattis ba'uu keessanis gama keessanis gama mootummaas hojii guddaatu nu eeggata waan ta'eef kanaaf akka mootummaatti qophummaa guddaa qabna jechuudha. Naannoo hooggansaa wama fakkeenyaaf egaa hooggansi sadarkaa adda addaarra jira. Gubbaarraa kaasee kantiiboonni magaalotaa bulchoota godinaa kaabinee hanga aanaaf gandaatti dhimma kanarratti keessatti iyyuu egaa ejjennoo cimaan mootummaan qabate tokko hanna dhabamsiisuudhaa jedhee jira. Sadarkaa adda addaatti waan kun immoo akka inni mul'atu komiin uummataa sin agarsiisa qorannaawwan adda addaa sin agarsiisu. Gama kanaan hubannaan ga'aan odeeffannoon immoo murteessaadha waan ta'eef waan kana saaxiluu irratti sirreessuu irratti olaantummaa seeraa mirkaneessuu keessattis qooda qaba waan ta'eef hubannaan ga'aan
qabamee jira naannoo kanatti akkamittiin itti deemuuf karoorfattanii jirtu addatti akka biirootti obbo Hayilu? Akka waliigalaatti balaa sirna kanaati jennee kan akka sirnaatti sirni kun balaadha jennee ilaalle keessa tokko hattummaadha. Dhimmi hattummaa dhimma jiruuf jireenya dhabuuti waan ta'eef sadarkaa kanatti balaa sirnaati. Yoo hattummaan dhibaayummaan balaaleffachuu qofa otoo hin ta'in hojii qabatamaadhaan sirna itti gaafatamummaa diriirsuu hin baanne akka sirnaatti iyyuu sirni kun amantaa uummataa argachuu hin danda'u waan ta'eef kun akka sarara diimaatti qabatamee kan deemamudha jechaadha. Kana keessatti gaa uummanni gahee qaba, miidiyaan gahee qaba, sirni itti gaafatamummaa kun akka hordofu gochuudhaan jalaas gubbaas qabsoon taasifame qabsoon taasifamu kun immoo iftoominaa fi jibba irratti kan hundaa'e otoo hin ta'in ragaa irratti kan hundaa'e ta'ee sirni itti gaafatamummaa akka uumamuuf fedhii guddaatu jira jechaadha. Bulchiinsi sadarkaan jirus imaanaa kana fudhatee akka paartiittis kan fudhatee jira akka mootummaa hundeeffamettis waadaa gangaleef keessa bulchiinsa gaarii mirkaneessuu, gaaffii uummataa deebisuu, misooma hawaasaa mirkaneessuu kan jedhu waan ta'eef hooggansi sadarkaan jiru kun hundi kana mirkaneessu taanaan achi buluu hin danda'u jechaadha. Odeeffannoo gahaa kennuu qaba gama kanaan. Odeeffannoo gahaa kennuu qaba. Hojii hojjetamee fi hanqina jiruu fi milkaa'ina jiru kana keessatti iftoomina uumuun dirqama jechaadha. Iftoominni immoo kan uumamu communicationidhaan, burjaajiiwwan jiran sana qulqulleessuudhaan, haqa jiru uummata beeksisuudhaan, uummataaf iftoomina uumuudhaan, waliigaltee hariiroo uummata wajjin hin qabnu hariiroo gamlame taasisuudha. Han uummataas dhaggeeffatee uummata sanarratti gaaffii sana bu'uura godhatee kan ifaaju yoo ta'uu baate haalluun eeyyamu jechaadha. Haalliin eeyyamu haalli guddina uummata keenya amma inni irra jiru bilchinni uummanni keenya amma inni irra jiru wajjin hin eeyyamu jechaadha. Maddi odeeffannoo kanaan dura mootummaa qofa ture. Amma hin danda'amu maddi odeeffannoo amma qonnaan bulaan kaabaa jiru, kibba jiru, baha jiru, lixa jiru odeeffannoo wal simee jira jechaadha. Kanaaf yaa'insi odeeffannoo mataansa akka kanaan dura odeeffannoo jiru hundamuu saamseetan of harkaa qaba kan jedhu sadarkaa sanarra hin jiru jechaadha. Guddinni uummataa sadarkaan jiru hooggansi jirus kana wajjiniin kan wal simee deemuu ta'uu qaba jechaadha. Kana wajjiniin gabaasa sobaan ol qabatee kan biraa gabaasa sobaati yeroo baay'ee wanti kun in ka'a waan xiqqoo hojjetamte ol guddisuu bakka waan tokkoon hojjetametti immoo waan akka waan waa hojjetametti immoo godhanii bifa baay'ee dhoksaa fi shira qabuun illee gabaasuutu mul'ata waan ta'eef naannoo kana waan jiru mee kana hoo saaxiluu irratti sirreessuu irratti cheek gochuu irratti mataasaa maaltu hojjetamuu qaba jettu maaltu karoorfame? Kunis hudhaa guddaa amala waggoottan 27 kana keessatti wayyaaniin diriirsite keessaa tokko kana amala badaa gabaasa sobaati. So gabaasni sobaa kuni murtoo mootummaallee akka inni dogoggoru godha. Waan hin hojjetamne kun immoo deemee uummataa fi mootummaa walitti buusa jechaadha. Kanaaf gabaasni sobaa kunis sadarkaadhaan akka ilaalamuu fi kunis tooma xiyyeeffannoo mootummaa wal qabatee gabaasa sobaa saaxiluu kana keessatti akka durii kanarras irra dibanii darbuun sadarkaa danda'amu irra hin jiru jechaadha. Amma guddinni miidiyaa sadarkaa irra jiru kunis olaanaadha waan ta'eef iftoominni uumamaa jirus olaanaadha waan ta'eef piroojeektoota hojjetaman xiqqaa ta'e guddisanii agarsiisuun lafarra waan xiqqaa ta'e egzaajireet godhanii agarsiisuun kun mul'ata jechaadha. Kanaaf kunis akka sarara diimaa tokkotti kan ilaalamuu danda'uu fi fuuldurattis immoo saaxiluudhaan gama karaa uummataanis karaa miidiyaanis qaamonni kana keessatti gahee olaanaa qaban kan qaama mootummaan ta'in siiviikiin adda addaas waldaaleen siiviikii adda addaas kun hundumtuu gahee nama hundaati jechaadha. Gama tokkoon qofa otoo hin ta'in saaxiluu kan jedhu kun dhimma barbaachisaadha kan jedhu. Saaxiluun kun dhugaa irratti hundaa'ee dhugaa qabatamaa irratti hundaa'ee akka
itti gaafatamummaan uumamaa deemu. Luugamni akka godhamaa deemu qaama raawwachiisaa keessumarratti barbaachisaadha. Kanaaf immoo qaamni seera baasus koreewwan dhaabbii adda addaa ciccimaa ta'an qaama mootummaa raawwachiisaa ta'e kana qabuu danda'an irratti qabee kan deemuu fi hariiroo hawaasaa fi uummata mootummaa jabaa uumuu keessattis gahee guddaa qaba waan ta'eef qaamolee adda addaatu kana keessatti gahee qaba jechaadha. Kanaaf dhimmi gabaa sosobaatiin wal qabatee jirus akka rakkootti kan laalamuu fi sunis immoo fooyya'aa kan deemu ta'uu fi kallattiin mootummaas kana jechaadha. Guddina qulqullina qabu fiduu hin dandeenyu yoo gabaasni sobaan hafne ta'e. Diinagdee keenya fooyyessuu hin dandeenyu yoo gabaasni sobaan hafne ta'e. Kanaaf caaseeffama diinagdee keessaa amma jijjiirra jennu kana fiduu hin dandeenyu jechaadha. Kanaaf poolisii yookaan imaammata bahan irratti illee dhiibbaa qaba. Sun immoo deemee hawaasaaf biyya miidha waan ta'eef kunis dhimma xiyyeeffannoodhaan irratti hojjetamuu fi iftoominni uumamaa deemu kan ta'eef kallattii toora xiyyeeffannaadhuma mootummaati. Addunyaan ammarra geenye addunyaa teekinooloojiiti. Addunyaa kana keessatti egaa tokko hojii oduu sobaa odeeffannoo sobaatu deema. Gama kan biraan immoo waan hawaasa burjaajessu hojiin kominikeeshinii hawaasa burjaajessus gam tokkoon yeroon itti afarfamuuf deemudha. Kana dandamachuudhaaf akka biiroo kominikeeshinii Oromiyaatti tokko hojii kominikeeshinii kana cimsaa caaseeffama isaa jabeessaa deemuudhaan teekinooloojiitti immoo fayyadamuu irratti mee maaltu yaadamee jira akka biiroo keessanitti? Kuni amma haaluma waliigalaa addunyaa sadarkaa amma addunyaan irra biyyoota guddataa jiran qofa otoo hin ta'in biyyoonni guddatan illee sadarkaa kanaan qoramantu jira jechaadha. Fake news sadarkaa oduuwwan sobaa bocamanii gadhiisamanii hawaasa tokko burjaajissanii hin mul'ata. Biyyoota guddatan keessattis hin mul'ata. Biyyoota guddinarra jiranis keessattis hin mul'ata. Kun waanuma sadarkaa idil addunyaatti ilaalamuu danda'u jechaadha. Qaamni jijjiirama tokko yookaan fedhiisaa galmaan gahee jalqabaa gadhiisaa oduuwwan sun immoo konsekwensiinsaa balaa uuma jechaadha. Kuni sadarkaa chaalenjiidhuma sadarkaa addunyaa idil addunyaattis uumamaa jiru waan ta'eef kuni gara biyyoota guddataa jiranitti yoo dhufe immoo qormaanni inni uumaa deemuu fi rakkoon inni uumu olaanaa ta'a jechaadha. Keessumaa biyya maddi odeeffannoo qabatamaa kamtu dhugaadha kamtu soba jedhamee adda baafamee sadarkaa xiinxalamuu fi hin danda'amne jiru keessatti hunduu burjaajii uumu kana keessatti chaalenjiin guddaan jiru kana. Kanaaf jalqabumaan akka kaase dura mootummaatu olaantummaadhaan odeeffannoo bulcha tamsaasa amma aangoon sunii fi bakka inni jiru sun chaalenjii ta'ee jira jechaadha. Haala guddina amma jiru wajjiniin. Kanaaf burjaajiin biyya keenya keessatti uumamaa jiru keessaa tokko hannu qunnamu tokko kana jechaadha. Kanaaf hooggansi sadarkaadhaan jiru hooggansa kominikeeshinii toon ta'in qofa toon ta'in hooggansi mana hojiitti ramadame hundumtu kominikeetara jechaadha. Kana sirriitti ifatti beekamuu qaba. Biiroowwan hundu hooggansi kominikeetara mataansa hooggansumti mataansa biiroo kominikeeshinii eeguu qofa toon ta'in inni akka tarsiimootti deemuu danda'a. Hooggansi sadarkaan jiru hundu kominikeetara jedha. Dhimma isa ilaallatu irratti dhimma qonna irraa ilaallatu irratti sadarkaa tokkoffaatti odeeffannoo kennuudhaan odeeffannoo burjaajii uumamu sana waliin wal qabatee sadarkaa sanatti hooggansa sadarkaa jiru hundumtu saayinsii seektorota hunda sadarkaa kanaan deemuun barbaachisaadha. Kan amma qormaata sadarkaa kana keessatti nu mudatee jiru sana keessatti immoo akkamittiin qormaata kana keessaa fi chaalenjii kana keessa darbina kan jedhu immoo leenjii hubannoo sadarkaa amma guddinni fi odeeffannoo yaa'iinsi odeeffannoo irra ga'ee fi oomishni oduu sobaa kun irra ga'ee irratti wal qabsiisne immoo leenjii sadarkaa kanatti irra aanuudhaaf nu dandeessus leenjiiwwan adda addaa teekinooloojii wal baruu ta'uu danda'a. Haala pilaatfoormii miidiyaan amma jiru wajjiniin kan wal sime leenjiiwwan adda addaa fi
namoota kana wajjiniin dafanii madaqanii dhimmoota kanarratti deebii kennuu danda'an deebii kennuu qofa otoo hin ta'in madda odeeffannoo kana tokkoffaa madda odeeffannoo sirrii ta'uu qabu isaanumtiyyuu lammaffaa immoo madda odeeffannoo dogoggoraa ta'an kan immoo adda baasanii saaxilaa kan deemanii fi waliigala hojiiwwan hundumtuu wal faana ta'ee hojjetuu fi qolatu wajjinii wal qabata sadarkaa keenya qofatti toni dhimmi kun dhimma sadarkaa ilaa addunyaattis chaalenjii guddaa ta'aa jiru waan ta'eef sadarkaa kanatti kan deemnuu fi odeeffannoo dafanii uummataan ga'u wajjinii wal qabata. Sirreessuu irratti fakkeenyaaf amma akka fact check akka dafanii odeeffannoo dogoggoraa communicationii dogoggoraa ta'e kan sirreessuu naannoo kana irratti wanti yaadame jiraatanii. Amma gaa madda odeeffannoo sirrii ta'uutu barbaachisaadha jalqaba. Dursuun fact checking kun erga distorted ta'e booda fact check jedhamee kan inni lakki kun dogoggoraa kan jiru kana han jedhudha. Odeeffannoo qulqulluu fi wayitaawaa ta'e yeroo barbaadamutti gadhiisuu dhabuurraa wal qabata kun. Kanaaf odeeffannoon qulqulluu ta'e jalqaba gadhiifamee taanaan maddi odeeffannoo amanamaa ta'aa dhufa taanaan sun hir'achaa dhufa jechaadha. Kanaaf haalli itti nuuni communicate goonu mataansaa rakkoo mataasaa waan qabuuf sanaan wal qabata jechaadha. Sanaan uummannis immoo sinis awarenessiin karaa keessaniin uumamus salphaa miti jechaadha. Karaa miidiyaa idileenis kan uumamu salphaa miti. Asiinis dursuu barbaachisa. Karaa miidiyaa idilee qofaan otoo hin ta'in karaa miidiyaa hawaasaa adda addaatiin burjaajii uumamu sanas qolachuu kaampeenii adda addaa geggeessuu wajjinii wal qabata. Amma dippiloomaasiin amma geggeessamaa jiru dippiloomaasii kanaan dura biyyoonni dippiloomaatota erganii geggeessan otoo hin ta'in gara dijitaal dippiloomaasiitti jijjiiramaa jira jechaadha. Sirnumti mataadhumti isaa dippiloomaasiimti sirni bulchiinsaa sirni odeeffannoo hundumtu tiraansfoorm ta'aa jira. Haala baratamaa kaleessarraan wal qabatee jijjiirama. Sadarkaa idil addunyaatti hawaas diinagdee biyya guutuu addunyaa kanaa tiraansfoormuu gochaa jira waan ta'eef booda weerarrimti daangaayyuu hafee amma gara saayibariitti deemaa jechaadha. Lolli geggeeffama lola saayibarii ta'aa jira. Dippiloomaasiin geggeeffama dippiloomaasii saayibariin geggeeffamu ta'aa jira jechaadha. Kanaaf loobiin geggeessamu gara kanaan deemaa jira waan ta'eef addunyaadhumti kuniyyuu addunyaa bifa haaraa qabachaa jirti waan ta'eef sana keessatti ilaalamaa jechaadha. Qaamoleen adda addaa hojii communicationiis haa ta'u hojii xiyyeeffannaa mootummaa gurguddaan itti kenne keessattis gahee qabu waan ta'eef gabaabsanii akka dhaamsaatti mee waan isin kaastan yoo jiraate fudhannee xumurra. Dhimmi kun dhimma Oromoo ijaaruuf dhimma biyya ijaaruuti. Kun sirriitti beekamuu qaba. Biyya kanan guddisna wedhe mootummaa qofaan humna mootummaa qofaan guddisnaan hin danda'amu jechaadha. Kanaaf tola ooltummaa tajaajilli tola ooltummaa kan jedhamu kun walii yaaduu kana keessatti hawaasa duudhaa safuuf safeeffannaa isaa waan qabu walii qoodee walitti dhufeenya hariiroo gaarii uumuu keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eef biyya kana keessatti guddisuu keessatti humni hawaasa keenya bira jiru uummata keenya bira jiru guddaadha. Kan immoo waggoottan lamaan sadan darban kana keessatti labsii tajaajila lammummaa kaa'ame sanaan hojiiwwan gurguddaa hojjetamaniiru. Mana harka qalleeyyii haaromsuu kun hariiroo guddaa duudhaa keenya ganamaatti kan deebinu jedhamee labsame keessaa tokko waan ta'eef kun hawaasa Oromoo akka Oromoottis biyyattis akka tokkummaa ishii ijaaree walitti dhufeenya hawaasa gidduu jiru sirreessuu keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eef kun tarsiimoo fi kallattii mootummaatis waan ta'eef kun laalamuu qaba. Kaan kaapitaala guddaa mootummaan bajata mootummaan ramadee hojjechuu hin dandeenye hojiiwwan misoomaa gurguddaan manneen barnootaa daree dabalataa ijaaruu wal qabatee mana barnootaa bu'uura borii ijaaruu wal qabatee hojiiwwan kun gurguddaa hirmaannaa hawaasaatiin kan hojjetame kun kallattii fuulduraattis fudhatamee deemamuu qaba. Tarsiimoon keessumaa hawaasummaadhaan duudhaa hawaasummaa gabbisuu keessatti gahee guddaa qaba waan ta'eef kun sirriitti dagatamuu qabu. Kallattii mootummaa keessatti sirriitti ilaalamuu qaba. Hojiiwwan gama kanaan hojjetaman hawaasa ijaaruu keessatti, Oromoo ijaaruu keessatti, Itoophiyaa ijaaruu keessattis gahee olaanaa qaba waan ta'eef hojiiwwan kominikeeshinii keenyas kallattii kanaa fi biyya sabdaneetti
taate jaarrunnaa jennu asii ka'a jechaadha. Humna uummataa, humna mootummaa walitti tumsamee ijaaramuu keessatti gahee qaba waan ta'eef kun hundumtuu toora xiyyeeffannootii kanama kaasuu barbaada. Egaa yaada bal'aa nu gumaachitanii hundeeffama mootummaa booda hojiiwwan xiyyeeffannoo gurguddaa akka mootummaa naannoo Oromiyaattis ta'e akka biyyaatti xiyyeeffannoo argatan maalii kan jedhuu fi hojiiwwan koominikeeshinii fi miidiyaa dabaltanii hudhaawwan jiran maalii akkamittiin furamu as keessatti immoo qoodi qaamolee adda addaa maal akka ta'e bal'inaan nu kaastanii obbo Haayiluu Addunyaa hoogganaa biiroo koominikeeshinii Oromiyaa asitti argamtanii yaada bal'aa nu gumaachitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha fayyaa ta'a. Galatooma. Kabajamtoota hordoftoota keenya mariin keenya gaaddisa odaarraa kana fakkaata ture isin mariisisuudhaan isin waliin kan ture an Abbabaa Asraati qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordoftan isin affeera.